Gara Wallaggaa kita ana beejii fi ana Qondaalaa deemee hospitaala beejii fi akkasumas buufata fayyaa beejii maal akka jiru ilaalleerra akkasumas buufata fayyaa ana Qondaalaa keessa jiran keessaa buufata fayyaa ilaallee itti namoota barsiisnee amma dandeenyeef keejiitti argame dhukkubsataatti argame yaalaa turre jechuudha. Social media irratti kan dhageenye social media irratti dhageenye dhibeen isaa ana naannoo kanatti namoota akka jiisaa jiru dhagaa turre kan namoota waldaan hakiimota Oromiyaa namoota siyaasofsiisuun kan booda waan qindeessanii gara kanatti imalle. Attamitti argitarree haala jiru waa'ee dhukkubichaa? Gareetiin qoodannee gariin hospitaala gariin buufata fayyaa dhukkubsattoota yaalaa akkasumas immoo barsiisaa turre. Alla achi jiru yoo ilaalte uummanni rakkoo hamaa keessa jira jechuudha. Bookee buusaa kan afaan ol qabate rakkoon achi jiru tokkoffaa rakkoo dhiyeessii jechuudha. Qorichi buusaa bakka hin jirretu jira. Meeshaaleen qorannoo dhibee buusaaf keessumaatii buufata fayyaa irra hin jiran jechuun waan danda'amutti baay'ee isaanii damee ta'aniiru. Inni jiru immoo hojjechuuntu baay'ee rakkisaadha. Guutummaatti hojjetachuun hin danda'amu jechuudha warri meeshaaleen qorannoo kun. Rakkoonni biraan itti arginu buufanni fayyaan baay'ee isaanii cufamanii jechuudha. Fakkeenyaaf kanaaf buufata fayyaa shan qaba. Sadan isaanii cufaadhaa miidhamaniiru tajaajila kennaa hin jiran jechuudha. Maaliif? Buufanni fayyaa kun meeshaa hin qabanii meeshaaleen sun miidhameera. Meeshaa fayyaa hin qaban tajaajila kennaa hin jiranii kanaaf cufaadhaan hin jiranii. Warroonni hojii eegalan mataa isaanii buufata fayyaa lamaan kan deemnee ilaalleerra keessumaa buufata fayyaa Koboran jedhamu tokko jira. Inni baay'inaan hojii eegalan yeroo beeksisa fayyaa achi keessa jira. Qorichi tokko achi keessa jira jechuudha. Kunuunsiyyuu hojjechaa jira jechuun danda'amu jechuudha. Qorannoo waan dhibee kanaaf fayyadu achi keessa hin jiru jechuudha. Baay'een isaa miidhameera jechuudha. Kan biraa keellaan fayyaa illee cufaadha jechuudha. Amma ana biyyi akka odeeffannetti keellaa fayyaa 42 qaba. Keellaa fayyaa 42 isaa kun hojiirra kan jirredha jechuudha kan odeeffannu. Qondaalli keellaa fayyaa 33 qaba. Keellaa fayyaa 33 kun baay'ee isaa baay'ee nama jedhamutti hojiirra kan jirre. Qondaala keessaa isaanillee amma tokko Roomaan jedhamu buufanni fayyaa achi jira sun baay'ee isaanii faankishinaaliidha. Hojiirra jira atleast. Ogeessi fayyaa mooraaliin hojjeta. Rakkoon ammaa jedhu rakkoon dhiyeessii akka isaan qunnamaa jiran kan isaan kaasan. Maaliif dawaan lafa sanan qaqqabu? Yaan qaamachi jiru sana gaafa haasofsiisnu bakka nuti ga'uu dandeenyu yettanii gaariin qaba. Rakkoo nageenyaati kan isaan kaasan jechuudha. Bakka sana ga'uu kan dandeenyu keellaan fayyaa cufaa kan ta'u rakkoo nageenyaadha kan isaan kaasan jechuudha. Gartuun tajaajila eegumsa fayyaa kun gara sana gaafa dhaqxan dawaalee waan ittiin dhukkubsattoonni gargaaraman waan fuutanii deemtan qabdu? Gargaarsa ogummaati jennee barsiisaan tokkoffaa deemnee dhukkubsataa jiru yaaluudhaa dhiibbaan immoo barsiisuudha jechuudha. Maal dhibeen kun akkamiin darbaa akkamiin ofirraa ittisuun danda'ama kan jedhu sana barsiisuudha. Sanaan kan hin qabne deemnu waa qabannee kan nuti deemnu eegumsa fayyaa godinaa kan Wallaggaa lixaa taanaa turre qorichoota muraasa agoobaraa keemikaalaa bookee gosaa ajjeesuu danda'u waan akkas akkasii kana isaan faana taanee fuunee deemnee irra jechuudha. Garuu wanti sun baay'ee xiqqaadha. Fakkeenyaaf otoo siikaasee kan guyyaa tokko buufata fayyaa beekii ilaalame keessaan fakkeenyaaf namni busaa shakkamee buufata fayyaa beekiitti nama 98 ilaalame shakkamee keessaa namni 81 dhibee busaa shakkamee sanaaf poozitiiviidha jechuudha gaafa ilaalamu jechuudha. Qabameeraa jechuu keessan poozitiiviin? Qabaman namoota 98 ilaalaman kana keessa shakkamanidha. Warra shakkaman 98 keessa 81 dhibee busaa qabu jechuudha. Kabiraa buufata fayyaa gabaa dafinoo Qondaalatti kan argamu gaafa kana namoota 118 shakkamanii qorannoon dhibee busaa taasifamee fi keessaa nama 115 irratti kan argamu jechuudha. Kana jechuun parsantii ilaalamu parsantii 90 ol namni dhibee busaa qabameera. Kana jechuun gaafa ilaalamu weerarri dhibee busaa ka'eera hin kaane kuma jedhuu fi qindeebiidha jechuudha. Namoonni barsiifnee jettanii gorsa laannee jettan kun gartuun keessan gara sana dhaquu baranii warra walitti qabamanidha moo warruma akka carraa kiliinikoota yookiin hospitaala keessa turanidha? Namni dhukkubsataa fidee dhufuu jira gaafa dhufu walitti qabamanii gaafa isaan baay'atan gareen muraasni immoo dhukkubsataa ta'uu danda'a. Nama dhukkubsataa sana fidee walitti qabee turan barsiisuu jechuudha. Dhuma irratti immoo aga dandeenye uummata magaalumaa jiru namni sana jiru bifa danda'ameen walitti waamamee bakka tokkotti barumsi kennameera jechuudha. Barumsi dhibee busaa kana faana wal qabatu akkamiin ofirraa ittisuu akka danda'u erga qabanii namni tokko maal ta'uu akka qabu mallattoon dhibee busaa kun maal akka ta'u itti himameera jechuudha. Bifa kanaan kan nuti barsiisnee jalqaba namoota achitti argaman namoota arganne barsiisnee achi booda immoo aga danda'ame uummata walitti qabnee bakka tokkotti barsiisne jechuudha. Guyyaa meeqaaf achi turtan? Guyyaa 5 kan nuti achi turre. Guyyaan kun gahaa miti ammas jechuudha. Furmaata kennuun dura
rakkoo jiru maalidha? Sababni isaa maalidha jedhamee adda baasuuf kan ture yeroo gabaabaa kana keessatti jechuudha. Gahaaniti itti yaadamee gara fuulduraatti dhufuufisaan yoo irratti hojjetamne ammayyuu rakkoo guddaa keessa kan seenamu. Dhibeen isaa ammas kana boodadha. Dhibeen isaa kan nama sodaachisu. Yaa fulbaana kana qulqulleessa sadaasa waan akkasii nama sodaachisu waan ta'eef ammas irratti hojjetuudha jechuudha wanti barbaachisu. Rakkina kana qaama isaa laallatuutti gabaastaniittu. Kana yeroo achi turre dubbii kennuu irraa jechuudha. Saana sana gaafa baanii namoota sana waliin qabanii akkanatti rakkoo maaltu jiranii rakkoo isaanii dhimma isaanii kan isaanii dhaggeeffannee isaan irraa immoo maaltu eegamanii waan arginu waa tokko isaanitti himneera jechuudha warra as jiranitti. Achi deebine immoo warra godinaattis gaafa deebinu isaanittis rakkoo jiru waan arginu waan dhageenye hunda isaanitti himuuf yaalleerra jechuudha warra godinaattis. Kanarra dabarsee immoo qindeessinee gara fuulduraatti waldaa Hakiimota Oromiyaattis waan arginu waan dhageenye waan batee xiqqoo raasiisaatti himneerra bifa barbaachisaa ta'eetiin isaaniifis maal gochuu akka qaban rakkoo maal akka arginu isaanitti himnaa jechuudha. Dooktar Biqilaa Raggaasaa deebii nuu laattaniif hedduu galatoomaa. Baay'ee sirriisaa ta'e galatoomaa.